warroon immoo akkasi godheen biyya si galchaa paaspoortiin qabdu ayidiin qabduttanii doorsistanii jechuudha. Wallaahi atumti dhiira ta'is ture Dubaayii keessa teessa kaayyoo xoqqomee Habiibti gaafas akka irraa hunda kee walitti sii xoqqomee jechuudha. Biyya kana keessa seera jira. Hunda kan kee jechuudha walitti sii harsiise akkati biyya kanaa baafsi godha. Gaafa ati kaayyoo xoqqomte jechuudha. Haadha qabdi haadha kan jiraachaa jirti. Isin hojii dafqa namaa nyaatanii jechuudha. Ilma dhiiraa hiraarsitanii beelessitanii icciitii bukoo keessan tokko lama ni beekna. Ji'a lama sadiin dura waan hundiyyuu hin jiru ammallee ni jira jechuudha. Kanaaf of akka baduu dhiisiiti dafqitee nuti illee dafqinee meeqas shamarri mana arabaa keessa teessu dhugaa rabbi baay'ee sin caalti dhiira bakkee kanarraa bakka. Win record oro record alፈልግም hin barbaadu አይዲን barbaadu Kristos አይዲን barbaadu qixa warra አይዲin deemee galaa jiran qixa warra አይዲ qabu baan ture yeroon baay'ee saamii fafaana viidiyoo hojjedhe sana yeroon baay'ee viidiyoo hojjedhe sana ayidii qabaadhee miti poolisiin Dubaayii lafaa ka'ee sin tuqu yoo ati daangaatti darbite malee yoo ati arma kee akka saree xalxal gochaa deemtee fi yoo ati fagaara kee mul'iste qofa eenyu salaalee ka jettu sana maa bilookiin goone achi jala teessi siinan salaalee bilooki biiftu mana faayyoo jala siinim yoo ati poolisiin Dubaayii lafaa ka'ee sin tuqu lafaa ka'ee poolisiin Dubaayii sin tuqu sinii galee yoo ati akka saree harma kee xalxal gochaa deemtee fi yoo ati fagaara kee mul'iste qofaadha kan inni si tuqu poolisiin Dubaayii yoo ati daangaa darbite fayyoo miskiintitti immoo namni tuqu hin jiru sinii galee inni biraa ani jechaan nan tuqinaa bakka jechaan jaaladhu bara dhaloota kootii kaase tasuma jechaan jaaladhu biiftuu mana kee banii kottadhiin mana banannee jirra mana kee banadhuu kottadhiin biiftuu bani mana kee dhaadi eenyumayyuu kadhadhu eenyuma kadhaas hin beekuun kadhadhu jammarsiima har'asii kennee boru dhiiga si finiinsisiisa kana beektamiti alfalligum eenyumi dhugaa Yesuus eenyumtiyyuu dhufe jechuudha fayyuu aayidiin sirraa hojjetamu yoo ta'u jedhee alfalligum borbaanii ittiin na arrabsu alfalligum yaa ammoo jechuudha tokko miimmaa dhumatu bar ijoolleen yeroonni keenya tokko beeku jechuudha warri garaan lafa isin gahu ani hirkattummaa ani galata waaqayyo dhugaa Yesuus feeme erga fooleersiin kee 80 galeedha warri xiqqoo ishii kaffi jedhan kan nagalchuu jalqaban ani mana namaan seenu sii galee ani hirkattummaadhaan immoo nama jalatti dhokadhee namatti rigadhee beekamtiin argan beekamtis waan an qabu tokko hin qabu so kanadha please jechaan nan tuqina isa dhugaa jechaan nan tuqina himir jechaan jibba waan adada keessa Sapaan gootan gabaasni nama ilaaltu oduu dhaggeeffachuuf kan himu isin dhagaa osoo hin tattaaf godha yalla rabbi warraa qababbo sanii nama ilaaltu maal ilaalaa jirtu jecha na dhiisa jecha dhiisa daraa keessan jechaan nan tuqina gaarii naaf gootan irra afaan natti tolu wayyaadha galata waaqaa uumaas hin dhabe hojjetachaan jira torbee lama qofan mana jaazaa taa'e dhugaa waaqaa torbee lama mana jaazaa taa'e isheeyyuu sammuun na naanna'ee galata waaqaa ammoo kun hojii galeen jira nan hojjetadha nan dhukkubsadhe na gargaaraan jenna of tuultu mati yaanan of tuule qawme faayoo gizee tokko kan tanaffasa of tuultu jettee miti habiibti gadi bahee hudduu kiyya gurguree miti gadi bahee irratti marameetiin miti mana arabaa keessa of sassaabee waggaa 5 isaa ol taa'eetiin sii galee jireenya koof mataa ta'ee maatii koof mataa ta'ee jiraachaa jira of tuule kan kootiin sii galtee habiibti keetii miti of tuule kan kootiin waan kenarran jiru ganaa jechuudha hudduu jala gubataa keessa sii galee of tuule kan kootiin akka koo ta'uu barbaadde immoo hudduu kee walitti qabadhuuti sassaabbadhuuti jechuudha bakka tokko taa'ee hojjetadhu akkuma kiyyatti bas of tuultuu masii maaliin of tuulan amaluma kiyyatti akkana of tuultuu miti dammoo ani filfil nama of tuultuu naan jetti yasba
tokkoffaa waan itti moggeeffadhu. Amma faayyo aartee boossee miti adaba ofitti godhii mana kan kee banadhu yeroo haasote kofaltu haasa'ii kolfii doorsisa akkana si goonee si galchina seeratti si himanna warra siin jeemo dursii nutti madhushi. Araani rakkoon qabu Habibti amreedi. Maal eenyu jette wallaahi nam tokko faayyoo haa galchu walitti hunda ishee taxaame jechuudha. Biyya kanatti bar faayyoo hin beektamiti Dubaay maal akka taate. Dhuguma dhiira isaan. Itoophiyaa wallaahi anuma jechu anumatu bakka isheen jirtu hunda xaraqsiisaan siin jedhe gaafa isaan siisi galchan. Bas mana keessa teessee silkii kee qofaan jechuudha ilma dhiiraa kootu akkasitti si fida. Makiina aramni bakkeetti gatee jechuudha garaajii mana kanaa keessa makiina 5 jaata abbataa jira bilaash. Birrii 2000 bitatte sanuu shamara biyya Arabaa arrabsitu gariin keessan bar. Isin caala bar warri mana Arabaa keessa jiru innis naan keenya isin caala. Biyyaans nyaata nuti fayyadamnullee freshiidha isiniin caala jechuudha. Kanaaf tokkoon kee shamara dubartii biyya Arabaatu nama si taasise ol baattee xiixxee dubbattee jennaan jechuudha. Keessumaa immoo faayyoo dhugumaan ati dhiira deemi seeratti miti galchi biyya Itoophiyaatti jechuudha. Gaafa dhuguma dhiirummaan kee kanaan ala wanti boosisu tokkollee hin jiru. Namicha garaaruurre atillee of kabajisiin jenneerra irra sii dabarre of kabaji. Isintu waliin nyaate isintu waliin utaalee isintu deebisee wal nyaate waan argine irratti dubbannee jirra. Kun immoo dogoggoraa maaf dubbattanii yoo jettanii faayyoo bichaa maa galchitanii anas faayyoonis gaaf sana ol baanii dubbannee jechuudha. Dubaay jirra wallaahi jechu eenyummaan kan kee kana booda hunkaan faayyoo galchuu miti ijoolluma keenya boosisi ati ijoolluma dubartii obboleessa naaf fidi obboleettii naaf fidi jettee sitti birrii laattu boosisi jechuudha. Bakka gallu gallee yoo sin baasisiin nama miti jechuudha baasisaa jechuudha. Tagoda. Ani aranjo. Mucaan sun akkam ta'e masi. Wayyeera nama erge. Waan min ilaallanne irratti. Maatii moo? Beekan dhugaa rabbi faayyoo ani beekta. Ammayyuu rafuufin ture waa ta'e mufadhee ofii asirra malee. Gabbaramu waatti argeetu muufeena fiddanna. Faayyoo addunyaa kanarra wanti akka garaa kee fi akka yaaddisii ta'u yoo jiraate dhugaa rabbi harmee kee qofa sii galte. Giftii kun ishii fardiraadha. Yoo jechuudha haa hafu jettee madaa kee ukkaanfattee nama si miidhee miidhuu dhiiste gaarummaa ooltee fi gaarummaan kan kee biratti mul'atu. Yoo jireenya koon bareecha jettee tattaaffii gootee akka ati tattaafattu sana namni sun waan gaarii sii yaadu. Bakka addunyaan kun baay'ee wallallaaqaadha sii galte. Yooma jettee waaqa ko yooma ani waan gaarii godhe waan gaarii naaf oolfatu waan gaarii hojjedhu namaaf malee haadha keerraan addatti faayyoo ani waan hundayyuu ilaalee madaalee ani madaa tiyya ol baasee ni maddu malee ani mataan tiyya bar namni jireenya keessatti madaa dhabee hin jiru faayyoo. Sigalee wanti si boosisu hin jiru waan isaan biyya si galchan illee hin jiru jechuudha. Kanaaf of adabiitii taa'ii nama tokko irra dubbachuun isin barbaachisu ammaan booda nama irra dubbannes argiteemi bu'aan nu buuse argitee ta'uma. Habibti ani namarraan dubbatu. Ani sanarraan dubbu. Ani isaa ID itoon garaan bal'adha ta'ee Firaa'oliin irra deddeebi'ee viidiyoo hojjedheen Firaa'oltu naa hojjeta ture. Sigalee yaani waa'ee ID irraa dhiiseera. Garuu isa hirkattummaa minaamin jedhamu narraa dhiisaa hin barbaadu. Hirkattummaan barbaadu. Hirkadhees jiraadhee beeku. Otoon hirkattummaan barbaade ta'e giftii kun dhugaa firoonni kiyya akkasitti jiru. Kabarana ijoollee keenya xoxoqqoome kaa isatu irratti dhaadhataa jiradhaan. Akkasittiin Finfinnee keessa jiru. Firoonni kiyya ijoolleen durbii kiyyaa kan kottu nu bira taa'edhaan hirkattummaa toon barbaade. Faayyoo dhugaan sitti ma biyya singaliinii jabaadhu hojjetadhu an dhugaa sitti ma biyya sana osoo ilmuun qabaanne osoo maatiin qabaanne biyya sanatti deebi'uu hin barbaadu gama tiyyaan jechuudha. Indaa'uun biyya Itoophiyaa dhamsu sana deebi'uu hin barbaadu utuu faamiliin tiyyachi hin jiraanne maaliif
yeroo biyya galtee haalli biyyaa sitti jijjiiramaa waan ati asitti chaalenjii qabdi achitti gad bu'inaan sitti argama. So asuma keessa tattaafannee hamma dandeenye gimmaasha ofiif jiraachaa gimmaasha immoo maatii keenyaaf jiraachaa yoo nu milkaa'e rabbi immoo nu gargaare nama gaarii nama akka kee lapheen kee qulqulluutti si qabe jireenya kee uummattee boru ilmoo godhattee ilmoo kee irratti si darbuu danda'a. So umurii kee kanaan abdiin kutiin illee wanti አቤት ወዱ አሽመታይ ተለጣርታይ ሻርሙጣ አሬን ግረባን ተክለ ከነት እንዱ ባይ ያ ሰወረ ዘይቲን ራጅጅረሙ በሬ በርበኬ ኬሳ namni kun jechuudha reeftaabiin kookuma afur faayyoon illee kuma jaarra miira keessaa bahe qoy maayini paaspoortii yeroo jidduu kana bira keessaati habiibti mongeela keessaa uddee mata duree koo keessaa kala achuu ija koo amma faayyo dhugaatammatoo jechuudha galtee heerumnee jireenya jiraanne maaltu miidiyaa kanarraa nu dhiisiiseme narraa bu'ee keebsirraa bu'aa heerumuu maaf hin jaallattati waa heerumaa mukaas bu'i narraa yalla dhaqi achiti waci uraji bu'i baay koppiliingi godhaa no ani dhimma sodaa hin qabu dhimma sodaa waa'ee biyya galuu minaamina hin qabu waa'ee dhimma galuu maali jiru waraanatti hin galaa waraanatti miti bar kanan galu waraanatti miti bar amma bar yaani shawaan keenya taasgabbaa jira akka duree miti gara wallaggaatti illee xiqqoo intiniidha malee shawaan keenya xiqqoo qabbanaa jira akka duree miti amma si galee otuman galeeyyuu masi narraa deemi piliis narraa deemi maranaata deema mana masii yalla hidu mana masii deema kalaas በጣም ከፍቶኛል አና ከደተቴ ፈታይኔ ጅልቤፈቴ ዱፉ ቆሳ ከሰ ነመ ጡጡቅቱ ቆሳ ከሰ ዴቦ ነቲ ኬሰኔ ወደ ጎርሰተ ሲነ ደጅ ጅርቱ ላ እንበርባዱ ራዴማ ዴሚ መነ መሲ በመራናተ ያለ ሂጅ Hiji mana masih? Amin sih bisa tahu kamu. Mana masih deh ma? Mana masih? Kamu jadi tenaga kalian. Mana masih dia jadi barang mana masih dia mai setiau mantan ada dua mantan mantan Madina sejurti bayo kami madi mantan ti bayo ma aran juru luga ليش أرى وجه تشانجر ننجال تنوق ليش أرى ما فنار خياك ببر ميك كاني ركوب سدي يعني سرير راك ينوجن ميك أتجربر ليش أرى جين جتشان ننتو كنا بليز أدراكي
jechaan nan tu'ina. Please adaraa rabbi jechaan nan tu'ina. Yoo waaqayyo yoo na jaallate dhugaa Kiristoos waaqayyo yoo na jaallate utuu na rakkisi masi bilooksi gochuuf isa dhumaa narratti hin bilbiliin. Please narratti hin bilbiliin. Afuuran baafattan narratti hin bilbiliin. Waaqayyo yoo na jaallate ija Oromoo ija namaa fuuldura ija Oromoo fuuldura tolan dhaabee naa ajjeesu.